Teef sheer godhaa hundi keessanuu wal biraan gaggaa isiniin jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan ajandaan kiyyaarraa akkuma argitan kana hidhamuu maatii Jaalmarroo Dirribaa irraa wal qabsiisee akkasuma obsaa Abdiisaa Mucaa jedhamu mucaa guyyaa kaleessaa isin hundi Facebook irratti obsaa keenya baga rabbiin harka diinaatii si baasee baga gammannee baga baatee jettaniitiin gammachuu ibsataa turtanii walumaa galatti jarjaruun hin barbaachisu waa baay'eetu waan akkanaa nu mudate bara kana keessatti Oromoon harka diinaa bu'ee harkaa bahee hin jiru jechuudha. Jarri kun xilaata Oromoo guddaa oppodiyoon amma jirtu tuni xilaanni Oromoo akka jaraan jiru. Yeroo kamuyyuu ilmaan Oromoo mirga wabiitiin gadi dhiifamee jira ebalu mirga wabiitiin bahee jettanii yeroo isin gammaddan gammachuun suni gammachuu qabatamaa argeen beeku agarraatiiti. Fakkeenya yoo fudhanne Dr. Kadir Hussein barsiisaa yuunivarsiitii magaalaa Finfinnee ture kanaan dura mirga wabii birrii 10,000 maatiin kafalee mirga wabiitiin akka bahu jedhamee gaafa kaan yoo soba jedhamu mootummaan gadi dhiise jedhe gara kaaniin poolisiin fuudhee bakka biritti dabarsee hidhee jechuudha. Dubbiin Abdiisaa obsaa Abdiisaa illee akkas taate. Maaliif nuti rakkoo baay'eetu nu mudate kanaaf jarjaruun hin barbaachisu ilmaan Oromoo qaqqaali jechuudha. Maaliif jarjaruun hin barbaachisu jarjaruun gaarii miti jechuudha. Kanatti aansuudhaan waa'ee Abdiisaa isa dhumaa irratti dubbadha. Waa'ee waraana adda bilisummaa Oromoo Jaalmarroo Dirribaatiin wal qabsiisee rakkoo amma biyya san keessatti deemaa jiruu fi waa'ee filannoo irraa dubbachuu barbaada. Filannoo bara 2013 ka dhufu kana caamsaa 28 irratti filannoo geggeeffamu irratti ilaalchi paartilee siyaasaa lamaan maal fakkaata? Paartileen siyaasaa lamaan keessaa paartiin Oromoo paartii KFO'tii fi paartii ABO'tii jechuudha. Biltsiginnaan Oromoo bakka hin buutu paartiin biraa paartiin Oromoo hin jiru. Jara kana lamaani jechuudha. Paartiin kun lamaan filannoo dhufu kana irratti ilaalchi isaa maal fakkaata? Hin hirmaataaf hin hirmaatu yaada kiyya isin biraan ga'uu barbaadaa sheer godhaa uummata naa qaqqabsiisaa jechuudha. Itti aansee dursee dubbii Jaalmarroo tana dubbachuu barbaada. Fakkeenya yoo fudhattan mootummaan biyya bulchaa jiru kun dhuguma ol'aantummaa seeraa kabachiisaa jira. Dhuguma wanni mootummaan biyya bulchu kun dalagaa jiru ol'aantummaa seeraa kabachiisuudha. Kana tokkoffaa dhaabannee ulaaluutu nurra jiraata. Namni hunduu Abiyyii deeggaruu dhabi. Bakka kanatti dhaabbadhuuf laali. Ol'aantummaa seeraattu kabajamaa jira moo ol'aantummaa paartii biltsiginnaattu kabajamaa jira waan jedhu laaluutu nurra jiraata jechuudha. Maaliif kana jedhaa? Fakkeenyaa fi Jaalmarroo Dirribaa urgamaatii isaa irraa addaan bahee waggaa 17. Umrii isaa waggaa 17 kana keessatti sababa Jaalmarroo Dirribaa saba isaa bilisoomsuudhaaf ummata isaa bilisoomsuudhaaf aduun jedhu dheebuun jedhu qorraan jedhu bosonatti akka inni hafu ka godhe mootummaa biyya bulchaa jiru kana jechuudha. Abiyyi Ahmad kana jechuudha. Akka Jaalmarroon galeetiin meeshaa waraanaa isaanii hiikkanne akka biyya san keessatti Oromoon carraan arganne ka godhe mootummaa ammarraa aangoo irra jira kana jechuudha. Asirratti wanta jechuu barbaadu dhuguma ol'aantummaa seeraa kabachiisuu barbaadanii. Dhuguma biyya san keessatti akka nageenyi bu'u barbaadu warri biyya bulchaa jiru kun biltsiginnaa haa ta'u maarree haa ta'u hundi isaa warra irraa biyyi waliin jiru yoo Abiyyiin dogoggoree wanni marti sirriidha jedhee dalagee wanni marti sirriin ta'u. Warri isa waliin jiru lakki bakka kanatti dogoggoraa kun ta'uu hin qabu jedhee dura dhaabbachuu qaba ture. Yoo inni kun sirriidha jedheetumaan callisee uma inni jedhu duuka namni marti deeme qileetti nu geessaa jira jechuudha. Maaliif kana jette yoo jettan waan fagoo achi hin deemnu waan amma Beenishaangul keessatti Matakkalii fi asiin naannoo Amaaraa Dasee naannoo jedhamtu keessatti ta'aa jiru walumaan argaa jirra. Walloon keessa waan ta'aa jiru walumaan argaa jirra. Fakkeenyaaf duguuggaa sanyii Matakkal keessatti raawwatame haa fudhannu. Guyyaa tokkotti boolla takkatti nama 207 wayita awwaalamu du'a isaanii irra awwaalcha isaanii santu nama gaddisiisa. Akaafaa gaarii yookaan boorrataadhaan karaa addaan qotanii addaan saaqanii wayita ilma namaa akkasitti awwaalan dhuguma mootummaan kun biyya san keessatti nagaa buusuu barbaada. Wanni waan kana isinii kaasaa jiruuf sababa wayiitiif. Waa malee miti wanni kana wanni an dubbataa jiruuf jechuudha. Maaliif waan kana muluu haaso'itaa? Maaliif dubbii Matakkalitti maytee yoo ka jettan taate? Fakkeenyaaf Abiyyiin Ahmad kanaan dura hayyuu keenya xiinxallaa siyaasaa kan ture obboleessa keenya Yaayyaa Bashiir obboleessa isaa barsiisaa Sambii Kumbii nama jedhamu jalaa ajjeese. Yaayyaan Bashar gadda isaatiin cabee onneen isaa gaddaan cabee mataa ol qabachuu dadhabee agarraatitti deebisanii ammas feesbuuka isaa irratti ugguran. Feesbuukni isaa sa'aatii kanatti hin dalagu.
Har'a deebisee ijoollee bosona jirtu ilma keettuu bosona jira jechuudhaan maatii isaanii abbaa fi haadha ijoollee wal biratti ajjeesaa turan. Ijoollee waraana adda bilisummaa Oromoo keessa jirtu jechuudha. Qabeenya isaanii gubaa turan. Amma san bira taranii osoo Beenishaangul Matakkal keessatti rakkoo nagana ga'u kuni dalagamu maatii Jaalmarroo Dirribaa haadhaa fi abbaa isaa fuudhanii mana hidhaa keessa galchan jechuudha. Du'uu fi jiraachuu isaa maatii kana quban qabnu jedhee barreesse obboleessi Jaalmarroo kamaayii kana hidhame sun jechuudha. Kanarratti olaantummaa seeraati kun immoo maal barbaacha waan kana dalage mootummaan Abiyyiin fuudhee abbaa isaatii fi haadha isaa yoo hidhe Jaalmarroo Dirribaa maatii isaa irraa Jaalmarroo naga addaan bahe waggaa 17 sila haa Jaalmarroon dhufee harka itti kennatuuf immoo maali yaanni mootummaa kanaa annaa galuu dide. Namni waan kanan dalagini lakki mootummaa kuni dubbiin kun gaarii miti. Nuti duguuggaa sanyii hin raawwannu. Jarri kuni qotee bulaadha. Jarri kuni gabareedha. Ilmi isaallee bosona jiraatu. Isaan kun badiin qabani. Seenaa siyaasaa Itoophiyaa keessatti yeroo Dargii yeroo Minilik keessa wanni akkana duguuggaan sanyii kuni ture malee yeroo Tigreen biyya bulchitetti Jawaar Mohaammed yoo fudhattan namni Tigree hafuura itti kutee dhaabata dhoorge miidiyaa OMN fi obbo Jawaar Mohaammed kana jechuudha. Gaafa san mootummaan Tigraay Jawaar barbaachaaf jecha maatii isaa irratti tarkaanfii hin fudhanne jechuudha. Jawaartuun irratti dubbataa jira jedhee maatii isaa biyya jiru hidhee hin beeku jechuudha. Qabeenya isaa saamee hin beeku jechuudha. Mee mootummaan kuni polootikaan isaa siyaasni isaa kuni maali? Maal agarsiisa? Akeekni siyaasa Abiyyi Ahmad kuni maali? Ilma keettu narra dubbate ilma keettu bosona jira ilma keettu biyya alaa jira jedhanii maatii namaa doorsisuu ajjeesuun kuni ilaalchi kun ilaalcha bara meeqaati? Warroonni hayyoota taatan ilaalcha kana ummata keenya barsiisuu qabdan. Kabara Hayila Sillaaseeti moo? Kabara Dargiiti moo? Kabara Miniliki moo? Waa'ee mallas nuyyuu nu beeyna. Sinii galee ana akka kiyyatti na dhibe. Asirratti maal jechuu barbaada? Mootummaan biyya bulchaa jiru guutumaan guututti nagaa biyya san keessatti buusuu hin barbaadu. Ol aantummaa seeraa kabachiisuu hin barbaadu. Maaliif kana jette yoo naan jettan Matakkal keessatti nama ummata ajjeesaa jiru beekuu hin dandeenye. Nama ummata nagaa ajjeesu beekuu hin dandeenye. Ummanni 30,000 13,000 14,000 qe'ee isaa irraa buqqa'ee bakka takkatti walitti qabamee mana amantii beete kiristaana keessatti masgiida keessatti walitti qabamee mana isaa irraati bahee mana akkasitti taa'u jira. Yeroo har'a Abiyyiin Ahmad gadi baheetiin abbaa Jaalmarroo fuudhee hidhu haadha Jaalmarroo fuudhee hidhu yookaan ajjeesuun malan beekamu hidhaa jiranii fi du'anii isaa wanni dubeenu jira hin jiru. Gaafa haadhaa fi abbaan Jaalmarroo kuni duute maaltu deema tarkaanfiin kana booda Jaalmarroon fudhachuudhaaf taa'u tarkaanfii akkamiiti? Gumaa haadha isaa baasuudhaaf, gumaa abbaa isaa baasuudhaaf, gumaa qabeenya gubatuu baasuudhaaf tarkaanfiin Jaalmarroon amma booda fudhatu maal ta'a ka jedhu tilmaamuun nama dhibu jechuudha. Maaliifi mootummaan kuni maglacaa yookiin ibsa wayii baasee jira. Anis duguuggaa sanyii nama nagaa irratti fudhadhaa, atis duguuggaa sanyii nama nagaa irratti fudhadhu Jaalmarroo jedhanii beekamtii kennaafii jira jechuudha. Kanaan duratti waraanni adda bilisummaa Oromoo nama nagaa ajjeesu osoo hin taane finxaaleeyyii shororkeessitoota warroota sirna naafxanyaa leellisanii fi akkasuma basaastota irratti tarkaanfii fudhachuu ture. Gaafa abbaa isaatiif haadha isaa kana Abiyyiin Ahmad ajjeese tarkaanfiin kana booda Jaalmarroon fudhatu nama nagayaa gubuu, mana nagayaa gubuu, qotee bulaan akka gadi baheen galle gochuu, nama nagayaa kararratti qaluu dhufaa jechuudha. Kana eenyutu beekamtii kenneef? Abiyyi Ahmad jechuudha. Olaantummaa seeraati jedhee abbaa isaa nama miskiina kararraa qabee wayita mana hidhaa geessu atis akka an godhe kana godhii jechuun itti jira jechuudha. Maaliif jettee yoo jettan Jaalmarroon har'a nama hidhatee jiru tokko nama waraana qabatee deemaa jiru tokko ajajaa waraana tokkooti. Isinii galaami ajajaa waraana tokkooti. Abbaa barbaade qalsiisuu danda'a. Abbaa barbaade ajjeesisuu danda'a. Garuu waan kanaaf fakkeenya ka ta'e Abiyyi Ahmadii jechuudha. Abbaa isaa ajjeesee garuu gumaa abbaa isaa ni baasa Jaalmarroon. Eenyurraan baasa? Ummata nagayaa miskiina gabaree gubee qotee bulaa gubee. Kana eenyutu karaa mijjeesse eenyutu karaa saaqe waan Matakkal keessatti raawwatame Itoophiyaa guutuu keessatti akka wal ga'u namni raawwataa jiru mootummaa biyya bulchaa jiru kana jechuudha. Abbaa namaa tokko fuutee yoo hiite Jaalmarroo har'a waraana qabu kana dhiisi dheengadda mucaa Shawaa keessatti ajjeesan kuushiisan jechuudha. Abbaa isaa ka wayyaana Tigree jala ajjeefte
nama jaha du'aan adabee isa dhumaa irratti ajjeesan jechuudha mana hidhaatii baasanii sallee. Jalmarroon har'a tarkaanfii san caalu fudhachuu danda'a. Biyya san keessatti nageenyi akka hin buune akka biyyi sun tasgabboofni namni godhaa jiru mootummaa biyya bulchuu jechuudha. Ummata nagayaa basaastuu qofarratti tarkaanfii hin fudhatinii nama nagayaa gabaree bakka argitetti qotee bulaa bakka argitetti abbaa barbaade qalii fakkeenya kanaan biyya kana shororkeessi jedhee namni fakkeenya jalmarroodhaa kaayaa jiru Abiyyi Ahmadii jechuudha. Addunyaanis raga. Ummanni Oromoollee raga. Wanni amma dalagame hidhaa fi maatii jalmarroo qabeenya isaanii gubuu kuni fakkeenya nusii goone kana atis nama nagayaa gubii nama hidhate qofarratti tarkaanfii hin fudhatinii nama qawwee harkaa qabu qofarratti tarkaanfii hin fudhatinii ummata nagayaallee mana isaa waliin gubii akka matakkal keessa dalagamaa jiru kana godhii jedhanii fakkeenya kaafii jiru jechuudha. Dhuguma osoo nagaa barbaadee maatii isaa fuudhee ni dhufu. Maatii isaa fuudheen doorsisu. Indee har'a maatii jalmarroo yoo ajjeese Abiyyiin nama lama ajjeesa bara. Abbaa fi haadha obboleessa nama sadii qofa ajjeeftaa miti. Garuu sababa nama sadiin kanaan as bee nama meeqaattu bayuuf deema. Sababa nama sadiin ati ajjeeftee ummanni nagayaa qe'ee irraa buqqa'uudhaaf deema. Mana waliin gubachuudhaaf deema. Gara gadi baheen dhabuu gana baqatuudhatti seenaa jechuudha. Kana karaa saaqaa jiru mootummaa biyya bulchuu jechuudha. Ol'aantummaa seeraa osoo hin taane biyya san keessatti gochi duguuggaa sanyii Itoophiyaa keessa bakka hunda akka wal ga'u namni karaa saaqee karaa banaa jiru mootummaa biyya bulchaa jiru Abiyoot Kaasaayee Camadaa kana jechuudha. Waa takka wanni inni ittiin deemu waan nama gaddisiisu. Indee abbaa jalmarroo yoo ajjeefte jalmarroon dhufee harka si kennate si fakkaate akkuma ati abbaa isaa ajjeefte abboota akkasii abboota miskiina 1000 ajjeesa. Akkuma ati haadha isaa ajjeefte haawwota akkasii 1000 ajjeesa. Akkuma ati qabeenya abbaawwan isaa gubde qabeenya akkasii qabeenya uummata miskiinaa 1000 guba. Wanni tarkaanfiin fudhatamu kana jechuudha. Kanaan alatti wanti biraa wantummaan ati gochuudhaaf biyya san tasgabbeessuudhaaf pilaanii baastee lakki biyyi tun asatti gabbootu biyya kana nagaatti buuse jettee godhaaf hin jirtu namnummaan ati nama ajjeefte si sodaatu takka hin jiru jechuudha. Warri kanaan dura nama irraa ajjeeftellee namni dhufeetiin sii gajjedhee sii sujuude hin jiru jechuudha. Jalmarroo maatii isaa kana osoo halkan edanaan bulchin daqiiqaa takkatti gadi dhiisuu qabda. Daqiiqaa ammaa keessatti jechuudha. Haadhaa fi abbaa isaa sa'aatii ammaa kana keessatti yoo gadi hin dhiifne maatiin nagayaa irratti tarkaanfiin akka fudhatamu qotee bulaa nagaa irratti tarkaanfiin akka fudhatamu namni ayyama kenneef Abiyyi Ahmadii jechuudha. Jaalattanii osoo hin jibbine dhugaan jirtu tana. Kanaafi tarkaanfii fudhatamuu hedu kana dubbii amma dhufuuf deemu kana akka gabaabsuu yoo ka barbaadu taate hatattamaan maatii isaa gara qe'ee isaaniitti akka deebi'an gochuu sirra jira. Yoo kanan goone jalmarroon sa'aatii ammaatitti miidiyaa tokkocharratti dhufee ibsa kennuu danda'a. Abiyyiin Ahmad yoo sa'aa 24 keessatti maatii kiyya gadi hin dhiisin anis tarkaanfii ummata nagaa irratti fudhachuudhaaf qophoodha yoo inni jedhe eenyutti gaafataman. Namni kun bar nama hidhate nama qawwee harkaa qabu nama bosona jiru nama miskiina isiniif fakkaata yaayyaa Bashiir Seetaa kadheen gadda Facebook irratti ilaaltee obboleessa isaa biyyatti jala ajjeefte. Kuni nama hidhatee bosona taa'ee siin lolaa jiru. Yoo ati abbaa fi haadha kiyya gadi hin dhiisin anis tarkaanfii fudhadha yoo siin jedhe mirga guutuu qabaa jechuudha. Yoo ati abbaa fi haadha kiyya ajjeefte anis haadhaa fi abboota miskiina nagayaa 1000 ajjeesa siin jechuu danda'a jechuudha. Kana jalaa bahuudhaaf biyya san yoo dhugumaan nagaatti oofuu barbaadan yoo tasgabbii biyya sanii barbaadde hiikuu qabda maatii isaa. Dhiigaan baasan yoo ka jettu taate ajjeesi abbaa isaa. Dhiigni dhiigumaan baya ajjeechaa maatii isaa ajjeefte Oromoo 1000 buqachiisuu deemta. Warra soddaa keetii 1000 tuqee irraa bahee buqachuu deemaa jira. Kana ka dalagaa jiru si amma booda abaa'oon jechuudha yoo ati abbaa jalmarroo ajjeefte yoo ati haadha jalmarroo ajjeefte tarkaanfiin basaastuu qofarratti osoo hin taane nagaa ummata nagaa irratti duguuggaa sanyii matakkal keessatti dalagamaa jiru bakka maratti hojiirra oolchuudhaaf deemaa jirtaa jechuudha Abiyyi Ahmad. Maa waliin gorsine isin waliin marii maan goone gatteettanii waan tokko dalaguudhaaf akkamitti mari'anne kanaan dura nama ajjeesaa turtan obboleessa abaa'ooti jettanii abbaa faadha fixaa turtan har'a achi tartee ajajaa waraanaa jala abbaa faadha fuutee hiita. Jalmarroon bar ummata nagaan ajjeesu jedheeti malee guyyatti nama 80 baqachiisuu nama danda'u. Guyyaa tokkotti nama 80 baqachiisuu danda'a waraanni adda bilisummaa Oromoo. Akka ati abbaa isaa fuute kanatti osoo duguuggaa sanyii raawwachuu barbaade ollama tokko ganda tokko keessatti nama 10 yoo inni ajjeese kuuwwan borumtumaa manaa yaa'ee deemaa jechuudha. Kana dalaguutti jirte oppodiyoon kanatti jirtan isin yoo dhuguma nagaa buusuu barbaadan maatii jalmarroo dirribaa hatattamaan hiikameetiin hin gadhiifamuu qaba. Qotee bulaa yakka takka hin qabne gabareen badii takka hin qabne waggaa 17 guutuu gurbaan kun bosona jira. Waggaa 17 jalmarroo naga maatii isaatiin addaan bahe maal barbaacha abbaa isaa miskiina qabde maal barbaacha haadha isaa miskiina qabde bakka isin yoo abbaa
haadha namaan ajjeesin, obboleessa namaan ajjeesin, dhiini keessan isiniin dalagu. Isa dhumaa irratti bakka badduu dhayxan. Maatii jalmarroo kana yoo gadi hin furin ummata nagayaa naannoo Wallagga keessa jiru warra soddaawwan keetii guutumaan guutuutti achi keessaa baasi dafi. Wallaahi dhugaa sitti hima Abiyyi Ahmad. Kana booda wanni shanee isin jettanii jiru. Duguuggaa sanyii eega taate ganda gandarraa jammaranii biyya san keessatti bakka qabaniin ibiddi itti qabata jechuudha biyya san keessatti amma booda. Kana dhaabuu yoo barbaadde hatattamaan maatii gurbaa kanaa gadi dhiisi. Yoo dhuguma jeequmsa kaasuu hin barbaanne jechuudha. Yoo dhuguma nagaa ka barbaaddu taate kana godhutu sirra jiraata. Namni tokko qawwee dhabeetii bar dhiiga obboleessa isaa kabaasuu dadhabe. Nam tokko waraana dhabeetii bar dhiiga obboleessa ofii kabaafachuu dadhabe. Jalmarroo waan biraa godhee yoo ati ka abbaa isaa ajjeeftu taate yoo ati ka haadha isaa ajjeeftu taate wallaahi billaahi gumaa haadha isaatiif abbaa isaa warra akkasii kumaatamaan baqachiisee kumaatama ajjeesee baafata jechuudha. Kana beekutu sinirra jiraata. Nama sadiin kana jettanii akka Itoophiyaa rakkoo keessa hin galchine. Duguuggaan isin dalagaa jirtan maatiin jalmarroo amma isin qabdan kuni wareegama keessan ka isa dhumaati. Wareegama keessan ka isa dhumaati. Ummata nagaa qabdanillee sanumaanuu. Ummata nagayaa ummata guyyaa takka gurbaa kanaan maatiin kuni mucaa kanaan wal argee hin beeku. Waggaa 17 haga bosona seene jalmarroon. Isa barbaaddeen ajjeeftanii yoo dhiira taatan. Yoo dhuguma mootummaa taatan isa barbaaddanii qaltanii. Haga abbaa isaa ajjeeftee innis abbaa nama biraa ajjeesuudha barkun. Nuti abbaa kee qabnaa, nuti haadha kee qabnaa, atis dhaqii haadha biraa ajjeesi. Atis dhaqii haadha abbaa biraa ajjeesi. Atis dhaqii qabeenya nama biraa qabeenya nama nagaa gubii. Nuti nagaa hin barbaannu. Biyya san keessatti akka nageenyi dhufu hin barbaannu jedhee namni kana labsaa jiru mootummaa biyya bulchaa jiru paartii biltsiginnaati jechuudha. Nama ajjeesuun isin biratti akka nama timaatimarra ejjateeti. Nama hidhuun isin biratti akka nama horii alaa mana galfateeti. Akkasitti ilaaltuu miti. Akkasitti deemtuu miti. Amma ammoo wallaahi laziim dhugaa sitti maan. Abbaa isaatiif haadha isaa ajjeefte taanaan kana booda wannummaan kadiiree ta'e barbaadaniifuu hin jiru. Bakkuma gayanirraa nama ajjeesuudha bakka tartiibumaan deemuudha. Tartiibumaan walumaa galatti duguuggaa sanyiitiin eeqatiitti jirtu. Duguuggaa sanyii eega taate eega gabareen nagayaa dachii qotatee hin jiraatu taate wanni ati jiraattee kuun baduuf hin jiru takkatti baduudha jechuudha. Takkatti wal balleessanii baduudha. Har'a Matakkal keessatti nama 14,000 15,000 qe'ee irraa buqqa'ee mana betaskaanaa keessa dhokatee taa'aa jira. Dasee keessatti akkasi. Kana ka dalage maali? Duguuggaa sanyii naannoo sana irratti dalagameedha. Ati kana fuutee maatii isaa fuutee hiitee ammallee fakkeenya akkana naannoo biraatiitti nama nagayaa qali, nama nagayaa ajjeesi jetteetiniin karaa namaa bantaa. Maa nagaan buufne ati kana eenyutu akkanatti biyya mo'atee agarte ati? Maatii warra qabsaa'aa bosona jiru ajjeesuudhaan. Haadhaaf abbaa warra qabsaa'aa bosona jiru ajjeesuudhaan eenyutu amata dheeraa jiraatee agarte? Fakkeenya eenyurraa fudhatte ati siyaasa kana qooyi Abiyyi Ahmad dhugaa siin jedhaan. Sabboontoota jettee maatii namaa barbaaddee ajjeesuu kana kitaaba kam keessaa fidde? Kitaaba Hayila Sillaasee keessa jira moo? Kitaaba Dargii keessa jira moo? Kitaaba Mallas nu martuu ni beeyna. Mallas nama biyya alaa jiru ajjeesuu osoo hin taane warra barate ajjeesa Mallas. Mana barumsaa keessatti ijoollee teena rashanaa ture. Ka rashansiisaa ture isinii jechuudha. Garuu ati kana eessaa fidde pilaanii akkana? Nama meeqa jalaa nama meeqa ajjeefte beeytaam? Dhayxee maatii jalmarroo tuuxee mi'am. Maatii jalmarroo yoo qara ajjeesuu qabaattan taate jechuudha. Yoo akka tasaa sheexaanni isin butee kan hin ajjeesin taate gadhiisa. Yoo ka ajjeeftan taate warra immiyyee keetii yoo Wallagga keessa ka jiraatu taate akka jiru hin baase achi keessa daqiiqaa muraasa keessatti oolchitee hin bulchin. Duguuggaan sanyii amma booda dhufuuf deemu arguuf teessa jechuudha. Kana namni karaa saaqesii. Kana namni karaa banesii. Nama nagaatii ani isin ajjeesuun amma booda ni dhaabbataa jechuudha. Atis duguuggaa sanyiiti jirta. Jalmarroolleen amma booda waan biraan dalagu situ pilaanii kenneef jechuudha. Abbaa haadha isaa obboleessa isaa qabeenya maatii isaa ka gubde hatattamaan deebisuufi qabda yoo dhugaa nagaa barbaadde. Jalmarroo barbaadii akka dhiira tokkootitti tushaa jala kaayii teessoo jala kaayii fannisi. Namni isaa jedhee sitti aaru takka hin jiru. Namni isaa jedhee waasiin jedhu takka hin jiru. Yoo barbaadde tushaa jala dhaabi fannisi jalmarroo yoo argatte. Garuu maatiin isaa miskiinni maal balleessee hiita? Maatiin isaa miskiinni maal balleessee hiita? Gurbaa waggaa 17 kophaa ture. Kun olaantummaa seeraati. Duguuggaa sanyiititti namni jiru mootummaadha jechuudha. Kana uummanni keenya baruun isinirra jiraata. Uummanni Oromoon baruun isinirra jiraata. Rakkoo dalagamaa jiru kana guutuu mootummaan sun akka nagaa hin barbaanne uummanni Itoophiyaa hundi beekuutu irra jiraata. Bakka hundatti akka biyyi sun nagaan argane namni godhaa jiru mootummaa ta'uu akka taate beekuutu irra jiraata. Fakkeenya guddaadha jechuudha. Maatiin
jalmarroo qabamee hidhamuun jechuudha. Jalmarroo ana yoo ajjeefte wallaahi daqiiqaa takkasitti hin dubbadhuwan. Aarii takka jecha takkasiin hin jedhuwan. Maaliif yoo jette isatu qawwee qabatee bosona jira. Atis qawwee qabattee barbaaddee ajjeesuu mirga guutuu qabdaa jechuudha. Yoo dandeesse. Garuu bakka maatii isaa kanatti ummata kumaatama ajjeesi, baqachiisi, qe'ee irraa buqqisi. Indee waa balleessuun naman dhibu barjarana. Isaa qawwee qabateetiniin waraana darajjaasisee deemu kana dhiisi. Namnummaan qawwee harkaan qabne tokko waa balleessuutti homaa rakkoo qabu. Har'a waraanni adda bilisummaa Oromoo waraanni Jalmarroo waraana of danda'e tokko. Waraana waggaa lama loltanii injifachuu dadhabdan tokko. Nama nagaa irratti tarkaanfii fudhachuu yoo barbaade biyyi sun akka halkan takka hafuuran baafanne godhuu danda'a. Waraanni adda bilisummaa Oromoo jechuudha. Kana maaliif hin beekne isin? Maa callistanii dhiisne achi tartaniitiin ummata nagaa irratti tarkaanfii fudhattanii itti argisiiftanii. Fakkeenya keettuufi. Nuyyuu abbaa kee hiidhee atis nama nagaa irratti tarkaanfii fudhu. Abbaa kee qotee bulaa nama nagaa fuudhee akkas godhe atis akkas godhi jedhanii jirtanii bara. Jalmarroo yoo dhuguma qalbii qabaate gadi bahee beeksisa daqiiqaa muraasa keessatti televiziyoonaan haa ta'u barreeffamaan haa ta'u waan kana ibsa kennu turre jiraata. Maatiin isaa hatattamaan gadhiifamuu qaba. Abbaa faati isaa yakka kana keessa wanni galcheen jiru badii ka dalage yoo ta'es Jalmarroodha. Badii Jalmarrootiif itti gaafatamaan Jalmarroodha malee maatii isaatii miti. Badii dalageef ajjeefamuu qabu Jalmarroodha malee abbaa faadha isaa abbaa faadha miskiinaa miti. Kanaafi hatattamaan hiikamuu qaban. Hatattamaan gadi dhiifamuu qaban. Nagaa biyya sanii eeguudhaaf. Ummanni nagayaa naannoo san jiru jiraachuu yoo barbaadde. Ummanni nagayaa biyya san keessa jiru nagaan akka jiraatu yoo ka barbaadan taate hiikamuu qaba. Maatiin Jalmarroo dirribaa ka hidhame hundi isaa gadi dhiifamuu qaba. Qabeenya gubdanillee deebisuufii qabdan. Qabeenya jalaa gubdanis deebisuufitti isinirra jiraata. Yoo dhuguma nagaa barbaadda yookaan ammoo ibiddi isinii qabate isinirraan dhaamuutti jabeessa malee jechuudha. Ibiddi isinii qabate ibiddi daran isinitti cima malee isinirraan dhaamuu jechuudha. Ani dhaamsi kiyya kana. Waan wallaalummaa kiyya waan natti fakkaate isiniin jedhee jira. Dhugaan jirtu tana maatii Jalmarroo dirribaa gadi dhiisi. Duguuggaa sanyii ummata miskiinaatiitti hin ceesisi Abiyyi Ahmad. Kama takkal keessaa garaan nu gubate ummata dhumaa jiru garaan nu gubate amma wanni kun bakka mara akka wal ga'uu godhaa jirtaa jechuudha. Akka kana booda gara laafummaan hin jirre godhaa jirtaa jechuudha. Kanaafi sirraa'uu qaba. Ajandaan kiyya kabraa waa'ee filannoo. Filannoo dhufaa jiru kanarratti filannoo dhufaa jiru ka caamsaa 28 kanarratti manni murtii obbo Jawaar Mohammad Baqqalaa Garbaa paartilee siyaasaa Oromoo KFO jechuudha. Gaafa guyyaa afuriitii miti. Gaafa guyyaa afuriitii miti. Mootummaan kaleessa Iskendar Naggaa gaafii tokko malee ciqiciqii tokko malee ji'a afuriif akka inni turu ajaje. Manni murtii jechuudha. Akka inni mana murtiin dhaabane ji'a afuriif dabarse. Qaaqa guddatu uumame, girrigurri guddatu uumame. Amma waan isiniin jechuu barbaadu maali? Waa'ee filannoo irratti. Gaafa guyyaa afurii kana jechuudha. Yoo Abiyyiin paartilee siyaasaa akkuma Iskendar Naggaa fa'aa ji'a afur ka beellamu taate. Hin hiikamanii jarri kun jedhee ji'a afur ka beellamu taate. Paartiin siyaasaa KFO, paartiin siyaasaa ABO'n ijjannoo isaa dabarsanii Abiyyiin gaafa kana xilaata ummata Oromoo ta'uu beekee ummanni Oromoo bakka jiruuf qopheessee akka filannoon kun jirran oonle biyya san keessatti jeequmsa caalu ka'uu qaba. Biyya alaatii fi biyya keessaa tarkaanfiin fudhatamuu qabaa jechuudha. Filannoo kanarratti yoo hayyoonni teenan hirmaatiin filannoon geggeeffamu takka hin jiru. Gaafa guyyaa afurii kanarraa adda baafannaa jechuudha. Ji'a lama itti murteessu, ji'a afur itti murteessu, waggaa 10 itti murteessu, waggaa 15 itti murteessu, bilisaan gadi dhiisu walumaan laalla jechuudha. Achi booda ammoo jarri kun xilaata Oromoo ta'uu beeytanii ciniinnattanii waan qabdan qabattanii ka dhagaa qabdu dhagaa qabattee ka muka qabdu muka qabattee ka billaaya qabdu billaaya qabattee walitti gadi ba'uun achi boodaa jechuudha. Filannoon biyya san keessa geggeeffamu takka hin jiru osoo paartileen siyaasaa Oromoo KFO fi ABO'n keessa hin jirre filannoon geggeeffamu takka illee hin jiru jechuudha. Kana paartileen siyaasaa sodaa tokko malee adda durummaadhaan Profeesar Mararaa Guddinaa Jaal Daawud Ibsaa ummata Oromoo gadi ba'i falmadhu isa jedhu sagalee isa dhumaa dabarsuu qaban jechuudha. Fiishkaa isa dhumaa afuufuu qaban jechuudha. Fiishkaa isa dhumaa wal dhabamsiisuu hin dadhabnu yoo bu'aa biraa walii dhabne jechuudha. Kanarratti dalagamuu qaba. Kanaafuu gaafa fulbaana afurii kana jechuudha. Gaafa amma dhufu beellama dhufu kanarratti yoo Jawaariin fa'aatti ji'a afur yookaan ji'a ja'a beellama jechuudha. Waggaa 2 waggaa 3
kamurtaa'u taate abiyyiin xilaata Oromoo keessaa mililik isa jedhu san dhugaa goone ka dhagaa qabdu dhagaan ka dullaa qabdu dullaan ka billaaya qabdu billaayaan gadi baateetiniin fashaleessitee ofiillee baddee biyya san balleessutu sirra jira jechuudha. Dhugaa isa dhumaati kun kana ka gochuun irra jiraatu paartilee siyaasaati. Profeesar Mararaa Guddinaa Jaal Daawud Ibsaa yoo dhugaa Oromoo ta'an hayyoota keenya ni hiiku yoo hin hiikne ammoo waliin banna walumaan banna isin qofti biyya san irratti hin jiraattan diratii dhiibdanii Oromiyaa nagaa nuti ilmaan Oromooti jettanii uummata Oromoo sobaa hin jiru wanni akkasii Oromummaan teessan takka illee hin jirtu soba jechuudha. Oromummaan teessan tamaaliiti tateessoo qofa ta ittiin sobdanii nu cabsitan qofa. Kanaafi yeroo gabaabduu keessatti kunis adda nuubaa warri paartii siyaasaa bakka buutan kanarratti gadi fageenyaan sodaa tokkoon ala dubbachuu qabdan. Isin haidhan isinillee isin haidhan dhugaasitti ma Profeesar Mararaa Guddinaa badhee hin taa'in Jaal Daawud Ibsaa badhee hin taa'in qilintoo seeneetis yoo duutanis elemoo qilxuu taatu yoo jiraattanis hayyoota Oromooti. Kana wanni isinirra jiru maqaa keessaniin badhetti isin dhiisanii paartilee siyaasaatiin waliin maritti jirra. Paartilee siyaasaa waliin akkas godhaa jirra. Paartilee siyaasaa waliin akkana godhaa jirra. Abadan kun hin dalagu. Kana dhibbaan dhibbatti beekutu isinirra jiraata jechuudha. Filannoon biyya san keessatti geggeeffamu tokko illee hin jiru jechuudha. Taankii miti waan fedhan kararra haa dhaaban. Waanuma fedhan. Uummanni Oromoo ofitti gadi baanaanii tarkaanfiin inni fudhatu adda. Kutatee gadi baanaanii wanni uummanni Oromoo godhu adda. Arguuf teessanii jechuudha. Waanuma waliin agarru jechuudha. Filannoon geggeeffamu takka illee hin jiru jechuudha. Isinii galee kanaafi addunyaanis isin jalaa dhageetti isin haa hidhan isiniin jedha laal Daawud Ibsaa Profeesar Mararaa Guddinaa si haa hidhan. Si haa hidhan wanni ati badhee teettee sittiin daldaalataniif hin jiru. Ati meeshaa miti. Miseensi kee godinarraa kaasee haga aanaatitti waajjirri kee yoo sii baname akka seeraatitti filannoon dhugaa yoo geggeeffame miseensi kee yoo sii hiikkame filannoo dorgomuu dandeessa yookaan ammoo barbaaddanna ajjeesa barbaaddanna hidhaa jecha jedhu kana ta'uu qaba dubbiin keessan keessa dhuma gaafa guyyaa afurii kanarraa kaasee jechuudha. Tarkaanfiin Profeesar Mararaa Guddinaa gaafa guyyaa afurii irraa kaasee tarkaanfiin kee yoo baastan hayyoota tiyya naa baasa yoo naa bantan waajjira kiyya naa banaa yoo naa bantan miseensa kiyya hunda naa hiika yoo kana naan goone yaa na hidhuu yaa na ajjeesuu. Kanarratti murteessitee sodaa tokko malee gadi baatee dubbachuu qabda jechuudha. Addunyaalleen hin agarti uummanni Oromoos ni arga. Gaafa kana akka itti jarri filannoo geggeessan ni ilaalame. Paartii ABO'llee kanuma sii dhaamas illee. Karaan keessan tokko Oromiyaa bilisoomsuu Oromoo bilisoomsuu. KFO's ta'e ABO's ta'e jechuudha. Namni mana tokko ijaaru citaa waliin saamu jedhanii ijjannoon keessan tokko ta'uu qaba jechuudha. Kanaafi guyyaa afur irraa kaastanii murtii Abiyyiin Ahmad dabarsu laallee Abiyyi masti go osoo hin taane Daawud Ibsaa fi Profeesar Mararaan Guddinaallee qilintoo galuu qabu. Nuti warri biyya alaa Abiyyi masti go Abiyyi masti maalii jechuu dhiisiiti Profeesar Mararaa Guddinaa fi Jaal Daawud Ibsaa qilintoo galuu qabu. Gaafa san addunyaan akka Abiyyiin dhugumaan badaa taate amanti uummanni Oromoos gaafa san garaa irraa kutatee bakka jiru maraa qabsoo finiinsuudhaaf gadi bayaa jechuudha. Kana dalaguutu isinirra jira. Kana gochuutu isinirra jira. Yookaan ammoo isin waliin walgahii taa'aa paartiin keessan hin hiikamu. Isin waliin walgahii taa'aa miidiyaan tolfachaa addunyaa ittiin gowwoomsaa filannoo geggeessuu henna jedhaa miseensi keessan tokkochi hin hiikamu waajjirri keessan tokkochi hin banamu kanarraan lafa jalaan isin doorsisaa si hiina si ajjeefna si fannifna si waraanna haa si waraanan maal ta'amaa Hacaaluu Hundeessaati moositu caala dargaggeessa Profeesar Mararaa Guddinaa Hacaaluu Hundeessaati moositu jaala dullacha Jaal Daawud Ibsaa maal ta'arra yoo Oromoodhaaf nasbee keessan kennitan maal ta'a yoo Oromoodhaaf wareegama barbaachisu kafaltan hin sodaatina wallaahi billaahi hin sodaatina Jawaar ilma isinii as dhalate ilma waggaa 34 du'aa fi jiruu jidduu taa'aa jira isin har'a yoo dhiqqaate waggaa 50 oli Profeesar Mararaa Guddinaa fi Jaal Daawud Ibsaallee jechuudha. Ujoolleen daa'imni kaleessa dhalatte wareegama barbaachisu Oromiyaadhaaf kafalaa jirti. Wareegama barbaachisu biyya isiitiif jechuutti jiran. Kanaaf isinis sodaa of keessaa baastanii kaleessa sin sodaanne har'a sin sodaattan namni Oromoo tuffatu isumatu salphata akira isaa. Namni Oromoo salphisuuf deemu isumatu salphata. Kanaafi tarkaanfiin keessan guyyaa afurii kanarraa kaasee garanatti jijjiiramuu qaba. Yoo nu hiitan nu hidhaa yookaan nullee miseensa keenya nu hiika. Filannoo nu keessa jirru kana filannoo eeganu ayyamtan akka paartii tokkootitti seeraa waajjira keenya nu bana. Beekamtii seeraa nu kenna.
miseensa kiyya naa hiikaa jedha akka paartii seeraa tokkotti gaafii keessan dhiyeessaafi lakkiin goonu namni miseensi keellee ka hiikame hin jiru waajjirri ati banattus hin jiru maqama qofaaf as taa'ii kootti walgahii waliin goona gaafa nuti filannoo goonullee maqama qofaaf keessa jirta wanni filatamu qofti anuma qofaa yoo ka ta'u taate maali Profeesar Mararaa Guddinaa ati ashangulliitiidha Daawud Ibsaa ati ashangulliitiidha siin taphatu no ta'uun qabu kun mana hidhaa seenutu sinii caala sinillee akka jarasanii maqaadhaaf paartii siyaasaa jedhanii maa isin galmeeffatumaa maaliif siyaasa ofii ittiin tolfatumaa dhugaan jirtu tana du'a yoo taate Jawaaris hin sodaanne isinis hin sodaanne hin sodaatin ammallee Baqqalaan Garbaan sodaanne Profeesar Mararaalleen du'an sodaatu Jaal Daawud Ibsaallee du'an sodaatu hin beeyne jarri kun qabsaa'ota Oromooti Oromoodhaaf wareegama barbaachisu kafalu Oromoodhaaf wareegamu kanaafi addanuu ba'uu kaatee jirti jechuudha manni murtii waan dabarsu hiniikaa waggaa hagana hidhaa waggaa hagana nidhuu ji'a hagana tursiisaa ji'a hagana tursiisoo yeroo gabaabduu keessatti fagoo hin jirru jechuudha. Kanarraan uummanni Oromoo waan gootan isintu beeka. Akka itti qabsooftan isintu beeka. Akka itti isin Oromiyaa irratti dachii teessan irratti waan mara goonfattan isintu beeka. Kanaafi maqaa Oromoodha jechuun abiyyiin Oromiyaa gowwoomsuun amma boodaan danda'amu jechuudha. Kana gowwummaa kana uummata keenya jalaa baasuudhaaf gowwummaa uummanni keenya jala kufe kana hambisuudhaaf hayyoonni teenya ta'ala jirtan akka Profeesar Mararaa Guddinaa akka Jaal Daawud Ibsaa waan jiru hunda uummata keessaniin geettanii mootummaallee akka nama tokkootitti gaafii seeraa barbaachisu karaa seeraatiin dhiyeessitanii fi eega filannoo nu ayyamtan miseensa kiyya naa hiiki eega filannoo na ayyamte waajjira kiyya kanarraa cufte naa bani gaafii seeraati kun lakkisiin godhu hayya tayyib maaliif filannoo hirmaadhare ana booda carraan kiyya na ajjeesi yookaan na hidhi akka olaantummaa seeraa yoo taate seeraan gaafataa jira Mararaan olaantummaa seeraa yoo taate seeraan gaafataa jira Daawud Ibsaa jechuudha boordiin filannoos yoo hayyoota kana hiikuu hin dandeenye yoo deebiseetiin uummata kana waajjira isaanii magaalaa takka irratti banuuf hin dandeenye maali filannoon isaan godhan eenyuun filatu eenyutu isaan filata ishii waajjirri takka hin jiru miseensa takka hin qabani mee filannoon maan jarri kun keessa hirmaachuu jedhan filannoo akkami kanaafi an akka nama tokkootitti akkanumatu taa'ameetuma yoo laalame waan fakkaatu miti jechuudha. Kanaaf maqaan keessan keessaa zarrasamuu qaba akka jara kaanii. Kanaaf Oromoon beekee nama isaa dorgomu akka hin qabne paartii isaa dorgomu tokkollee akka hin qabne beekee qurxii beekee mormaa isaatitti taa'uu qaba. Mormii isaatitti taa'uu qaba. Waan akka asirratti waan isin eegaluu qabu. Paartiin KFO filannootti hirmaateef hin mo'ataa miti. Paartiin ABO filannootti hirmaateef hin mo'ataa miti. Namni qabuu teessoo qaba bar. Ati sagalee sii kennamu jira bar. Sagaleedhaan wal jiisanii bar. Filannoo dorgomee Jawaar yookaan Profeesar Mararaan Daawud Ibsaa paartii ABO KFO yoo paartiin bilchiginnaa moo'ate bilchiginnaa biyya bulcha. Sagalee argate saniin garuu KFO'n uummata isaanii tajaajila jechuudha. Sagalee argate saniin teessoo argate saniin Itoophiyaa san keessatti saba isaatii waan tokko godhaa jechuudha. Hayitti jirtu tana jechuudha. Dubbiin jirtu sii tana jechuudha. Kanaafi namni dirqama filannoo godhe tokko filannoo nama mo'ataa miti. Hin moo'annaallee miti. Har'a paartiin lamaan kun dorgomee mo'atee biyya san bulchaa miti dubbiin. Waliigalatti filannoo tokko godhuudhaaf akka seeraatitti jira. Seeratu jira, keeyyata jira. Namni kamuu miseensa qabaachuu qaba godina irratti, aana irratti, ganda irratti. Akka paartii KFO'titti jechuudha. Akkasumas miseensi isaa itti aanaan hin jiru, barreessaan hin jiru. Mee maaliree dorgommiin jira kana? Kana haasa'a kiyya malee ofii isaaniitiyyuu waan itti ilaalameetiin itti yaadanii dalaguu qabanii jechuudha. Kanaafi warra har'a maqaa Oromootiin daldaalu waliin boolla takkatti awwaalamnan wal qabannee Oromoon lamaan jechuudha. Dhugaa isinitti himan abbaan feetee jala deemteen arrabsitee dhiistee rakkoo kiyyaa miti. Garuu dhugaan jirtu tana. Hayixitu jirtu tana. Osoo paartiin kenna warri kaleessa biyya tana keessatti qabsoo geggeesseetiin injifannoo hagana ga'u mul'ise kuni hidhaa jiru filannoon geggeeffamu takka illee hin jiru jechuudha. Isa dhumaa irratti wanni biraa waan isin hidhaamu maali? Waa'ee obsaa Abdiisaa jechuudha. Mucaa kaleessa mana hidhaa irraa gadhiifame jedhanii uummanni keenya gammadee waa baay'ee maqaa isaa Facebook irra maxxansaa turtan. Waa'ee isaa irratti wanni ani isiniin jechuu barbaadu uummanni keenya osoo waa addan baafatin jarjartanii waa takkan godhina. Osoo yookaan miidiyaan OMN hin gabaasin osoo yookaan hayyuu Oromoo tokko nama qabatamarraa amantan aktiivistis haa ta'u inni hin maxxansin ebalu hiikkame jecha jedhu kana Facebook irraan oofina. Gaarii miti isiniifuu hin ta'u. Isin jaalala qabdanii maxxansitan garuu dubbiin sun dhugaa miti soba waan ta'eef
irraa sirraa'uu barbaada. Obsa Abdiisaa mana hidhaatiin baane har'as mana hidhaa jira jechuudha. Mootummaan kun akka nama hidhee Oromoo nama inni hiikee nagarra. Nagara. Warra Oromoo sabboonummaa qaban, warra gootummaa qaban, warra saba kanaaf quuqayu namni Abiyyiin hidhee hidhaa gadi baase tokko illee hin jiru agarraatitti. Akkuma isin argitan kana mirga wabii qabsiisanii birrii irraa fuudhee hidhamat deebisa. Mirga wabii qabsiisee birrii irraa fuudhanii hidhamat deebisu. Kanaafi dhugaan jirtu sii tana waan addan baafatin tokko waan dhugaa ta'uu hin beekne tokko hin maxxansina.